Thomas Biqiltuu Waaqasaa barreessituu kitaaba kanaaf siman anaadufu. Ati jilaas seenaa jirtu. Biqiltuu yeroo tokko ammas yoomsi of folchine akkana bahe. Ijarraa fi jedhaan garuu. Mee harka ol qabnee anaadufu jennu. Harka ol qabnee anaadufu jennu. Dargaggeessi kanaan dura bultiin uumne bareedduu tana hin argita malee hin argattu mucayyoon abbaa qabdi taa'i. Dhiiroo abbootii gadaa yeroo seenan kophatti simachuuf hin ture. Jalqaba nama gabaabaa addunyaa tanaa gabaabinna isaarraa miila jidduun nama loo. أول يومي أنا ألف جن أنا ألف جن وأنا سنا جايبو كن هندي بارامبراس آدم محمدين دولفا ميتي كده ماجرو أسبير أستقواشين كبيرات أولي سيغلو باتوس ديرو سجنتان كينيا حالة حوتاتين جلكبمي حالة حوتاتين راوتا بريستو كتابة Leto biqiltuu maqaa ayyaantutu baasa jedhee Oromoon gaafuma maqaa moggaasaniif biqiltuu biqilchitee waan gumaachite takka shiitun kumaatamni dhalatee haa bulu jecha sagantaa keenya jalqabnaa opereetoroonni waltajjii anaa Walusmaan Boonaa fi Moonet beeksisaatii mee waa jedhi. Hayyee hundumti keessanuu baga nagaan dhuftanii hedduu bareeddaniitidha kan jirtanii garuu teessuma lafa Oromiyaa taataniitu jirtu. Mee warri duubarra jirtanii akkana sissiqaame warri duubarra jirtan gara fuulduraatti duubarra warri facaatanii teessan akka ho'uuf egaa xiqqoo suuraafis viidiyoofis akka miidhagu asnuu siqaa gara fuulduraatti kabajaan warri duubarra jirtan. Hayyee galatoomaa hundumti keessanuu أنا أدوف kabajaan isin gaafanna. Hayyee abbootiin gadaa kabajaan gara waltajjiitti nuuf simadha. Yooyyaa. Abbootiin gadaa eebbaan nu jalqabsiisu asbiratti wanti ajaa'iba isinitti ta'u Adam Muhammad Eessaan abbootii gadaatitti makame jechuu dandeessu. Akka artii fi artistoota Oromootti hayyuun guddaan jaboon nuti qabnu tokko Adam Muhammadi. Akkasitti nu hubadhaa galatoomaa gara eebbaa. Nagaa oltanii jajjaboo baga guddatani. Baga guddatani. Waaqa boo waaqa joo waaqa ulaa waaqa malkaa waaqa bankoo waaqa darroo waaqa daadaa Oromoo guutuu waaqa abbaa Oromoo waaqa biyya tanaa lafa tana eebbis nama kana eebbis dada kana eebbis dhala kana eebbis biyya tana eebbis qilleensa nuu eebbis qilleensa dansaa nuufit naga nuufit biyya nagees barataa sammuu gari barsiisaa qajeelchi biyya nagaa haa ta'etu aboo biyya tana waaqa kana kolbaa tana nagees biyya tana nagees intala xiqqoo amma eebbaanu yoo ante tana ati waaqa eebbisaarraa eebbis ila siibani gurra siibani abboo biyya tana horaa banqaaqa quufaa badhaadhaa ardaa nagasani ta'u kabaate nagaan gali ka horii dhaddeer torii horaad ka horiin qanne horii dhaggaad kalee barbaade lubbuu tana leey eewaa
Yeelaaf abboo waaq alaa ol nu galchi mana tokko nu taasis afaan tokko nu dubbisi Oromoo tana wal beeki afaan tokko dubbadha dhugaa dubbadha horaa badhaadha quufa banqaaqa horaa deebana jiraadha. Waaqa abbaa, waaqa ardaa, waaqa dola, waaqa doltuu, waaqa bokkuu, waaqa gurraachaa, waaqa ati nama namni lafarraa eebbisatu waaqarra eebbicha waaqa ardaa kana eebbisi biyya tana eebbisi mootii eebbisi mootummaa eebbisi waaqa diqqaalle guddaalle si yaammata nama dhageessi yamma nama waan diqqaan asit deebi'ee guddaa asit deebi'een ila keessa nu laala nuti ila keessa laalla waaqa nama matsaaf kana nama kitaaba kana baasellee waaqati ila saabani gurra saabani habaratulle habarsiisulle ardaalle diqqaalle guddaalle nageessas waaqa kanu laalu kamooti kenna laalu kamootummaa kenna laalu kadiqqaalu laalu haguddaan laalu falfalaa gumbisaa qoxxisaa kacinaa lamaanii as gamu nu hanqisi irra nu hansu waan duuti ati waaqamu abba araaraatiin alalleessi kadhanna manalleessi kadhanna waliin nu araarsi afaan tokko nu godhu tokkummaa nu beesis afaan nu beesis ijoollee tana jiraadha horaa badhaadha guddadha falfalaan gumbisaan qoxxisaan isinirraa goruuti horaa badhaadha liyaata kana ilaa gurra banadha. Si ebbinjerra ebbisi ati mucaa xiqqaa si ebbinjerra ebbisi. Ilaa rabarraan hambisaa barri nagiya bariin nagiya ilmi nagiya intali nagiya diqqaan nagiya guddaan nagiya kafuudhu nagiya taheerumu nagiya bobbaan nagiya galchumti nagiya waaqa nu naageessi hamtuu nu hanqisi alaa nu galchi walii nu galchi barabarii nu nageessi ilmaan nu nageessi intala nu nageessi jila kana milkeessi kolbaata na milkeessi warra kana milkeessi barii nu nageessi nagiya Oromoo biyyarraan bulchi biyya Oromoon bulchi nagee. Wow, manguddoo hedduu galatoomfannaa umrii dheeraa umrii harraa keessaa hawwinaa fi ulfaadha. Hayyee galatoomaa jennaani Oromoon gaafa eebba fudhatu ofumatti axaawaa malee harka rukutee lafatti firfirsu eebba keessaayyuu immoo eebba abbaa gadaa gujiiti lafa bu'u ilmaa dhalatu jennaan ilma dhalata intala heerume jennaan